Baay'een natti dhagahame na wajjin awwaalamuun qabu yaada jedhuun waan baay'ee jira kitaaba keessatti agarta. Yeroo osuman eeguu osuman eeguu tarii anaaf karaan gabaabachuu danda'a ture. Osoo hin dubbisee jiraadhe wanni hin gaabbu hin jiru. Yeroo san mana hidhaa san keessaa lubbuun nan baya jedhee yaadaan ture. Seenaan hin barraa'in in irraanfatama beekta. Dogongoraan dogongore sirreessa. Hidhaan baasaa ture. Booda harkaan hin barreessaa ture. San booda. Ergaan ijoo kitaaba kanaa. Yaadannoodha. Isa memoir jechuun dhaloota kiyyarraa kaasee imala jireenya kiyyaa akkasumas imala qabsoo qeerroo irratti waan hin yaadadhu, waan ta'aa ture, waan hojjetamaa ture, akkasumas bara ce'umsaa keessas waan ta'aa ture kan inni mana hidhaatti barreesseen amma qopheessee baase. Mata dureen isaa akkuma jettu "Hin gaabbu'edha". Mata dureen xiqqaa isaa immoo yaadannoo imala jireenya kiyyaatii fi qabsoo qeerroo Oromoo jaa. Akkuma mata duree irraa agartutti dhaloota kiyyarraa kaasee haalota siyaasaa, hawaasummaa, dinagdeen an keessatti guddadhe ka boodarra ilaalcha an qabaadhe irratti dhiibbaa godhataa turan. Akkasumas imala barnootaaf Singaappoor irraa kaasee Ameerikaatti biyyoota adda addaatti yeroon barachaa turetti muuxannoowwan sanis keessa deema. Aansee immoo qabsootti hoggaan seenuu qabsoo nagaa irratti qophii godhamaa ture, falmaa biyya alaatti goonaa turre, gara jijjiiramaatti haalonni akkamitti akka dhufan kan jiru hedduu isaa detail qabatee kan dhiyaatedha jechuudha. Mata dureen isaa "Hin gaabbu" jedha. Maalidha? Ergaa akkamii dabarsuu yaadde? Egaa ilmi namaa waa hojjettaa, hoggaa hojjettee bira dabarse booda uf duuba laalta. Waan hojjette sana hoggaa duuba laaltee madaallii geggeessitutu jira. Jiruu siyaasaa kana keessatti aarsaa guddaan kafale. Hojii baay'ee hojjedhee milkaa'inas nan qaba. Kana laalee hoggaan madaalu aarsaan kafaleefis waan hin milkaa'ee jiruuf aarsaan sunis garaa nan nyaatu. Kan jedhudha. Kan biraa immoo hojii hojjechaa ture keessatti namootni aaroo danda'anii gareelee muufatan jiraachuu danda'anii namoota walitti bu'uun jira. Sababni kanaatis qabsoo san bakkaan gahuudhaaf waan ta'eef, qabsoo sun immoo boodarra galma waan ga'eef wanni hin gaabbu hin jiru kan jedhu yookiin immoo akka loqota gama baha Oromiyaatitti sheenaan qabu jecha jedhuun kan laalamu, no regret kan jedhu jechuudha. Mana hidhaa teessee barreessite moo eeggasii booda barraa'e moo? Mana hidhaatti hin barreesse, mana hidhaatti barreesseetiin achi icciitiidhaan baasaa ture. Booda harkaan hin barreessaa ture. San booda type godhame. Yoo yaadatte akkuma hidhaadhaa baheen maxxansiisuudhaaf yaadeen ture. Haalli yeroo san tures haalli biyyattii uummanni qalbiidhaan waa dubbisuudhaaf kan mijatu hin turre. Yeroo osuman eeguu osuman eeguu asirra geenyee amma immoo dirqama kana caalaa tursiisuun barbaachisu kan jedhu nama maxxansiise malee manuma hidhaatti fixee bahee. Eegan bahee booda waanuma gulaaluuf sirreessuu qofatu hojjetame. Kitaabni kun afaan lamaan qophaa'ee yoo dogoggoruu baadhee miire? Ee, jalqaba afaan Oromootiin barreeffame, san booda gara afaan Amaaraatti jijjiirame. Afaan Ingiliziitiinis hiikamee jira, garuu gulaalamee yeroodhaan gahuu hin dandeenye. Yeroo amma tokko booda kan afaan Ingiliziis ni baha, garuu amma kan afaan Amaaraatii fi kan afaan Oromoo lamaanuu qophaa'ee jira. Kitaaba uummata barreessite keessatti wanti addatti namni eegu yookiin immoo kana dura hin dubbanne uummati argachuu danda'a? Waan baay'ee jira. Waan hojjetame gartee waggoonni keessa dabarre kun yeroo waa hedduun saffisaan jijjiiramaa turani. Kanaaf waan baay'ee argatu jedhee yaada. Bakka inni nufi jirurraa, ilaalcha kiyyarraa, waan inni yeroo san yaadadhurraa waan hin barreessee fi jedheeti yaada. Tarii haala siyaasa Itoophiyaa keessa jiru irratti waan furmaata keeku waan keessa dabarte waa'ee isaas hin tuqaa? Kitaabni mana hidhaatti hin barreesse actually kitaaba lama lama ta'e, kutaa lamatti hin barreesse, waa'ee hanga ammaa keessa dabree fi gara fuulduraatti uummanni keenya, biyyi keenya maaliif hojjetame rakkoolee hanga ammaa mudataa turan keessaa bahuu danda'a kan jedhu sanis barreesse. Garuu walirratti kitaabni kun amma gara fuula 500tti dhiyaata kan amma bahe kuni. Kaaniin yoo walirratti dabalame gara 1000 waan ta'uuf bakka lamatti baafne. Kana amma baasee kan itti aanu immoo bara dhufu bahuu qaba kan jee kan inni hambisee jira. San karaa geeku immoo boqonnaa tokko gara xumuraa irratti bifa goolabbiitiin kan inni kaa'ee jira. Ina keeka amma tokko garuu detail ta'ee karoora sagantaa imaammata kan qabu miti, sun bara dhufu kitaaba biraatiin kan bahu ta'a. Torban dhufu keessa Naayiroobii keessa akka eebbisiisuudha kanatti ifa goote. Tarii Itoophiyaa keessa eebbisiisuudhaaf yaanne? Yaannee turree haalli mijachuu hin dandeenye. Akkuma agartu haalli biyya rakkisaadha. Kitaaba eebbisuudhaaf dhiisi. Namni hafuuruma baafachuuf haala ulfaataa jira. Kanaaf asitti eebbisuun filatame. Actually ani dura gara biyya Awurooppaatti eebbisuudhaaf yaadee ture. Garuu hawaasni asii kun Asitti eebbisuu qabna jedhanii na gaafannaan hin tole jedhee asirraa eegallee sammuu Jarmanii biyyoota UK gara Ameerikaatti deemee kan eebbifamu ta'a. Kitaaba kun tarii amma haala Itoophiyaan keessa jirtuun gaafa laalleennu amma maaliif eebbisiisuu barbaadde? Addatti akka nama siyaasaatti wanti yaaddee wanti akeekte jira? Egaa haalli siyaasaa Itoophiyaan fooyya'aa jedhee yaadaan ture. Akkuma yaadatte gaaniidhaa bahuun akka duritti barreessuus dubbachuus dhiisee hojii baay'ee lafuma jala hojjechaan ture. Qondaalonni biyya sanii garuu homaa wanti jijjiiramanis hin jiru. Kanaaf kana caalaa eeguun homaa wanti fooyya'aan guddaan argamuu waan hin dandeenyeef baafnee hamma tokko uummannis akka irratti dubbatuuf hojii gara fuulduraa hojjechuudhaaf karoorfanneefis uummata wajjinis mari'achuudhaaf diskoors uummata keessatti akka uumamuuf yaadudha. Kanaaf amma kitaaba kanarraa uummati yaada akkamii naa kenna jettee yaadda? Wanni guddaan aadaan waa barreessuu akka jiraatuuf uummata afoolaatti. Garuu waan hin barreessineef gaafa namni sun lubbuun dabru seenaan inni keessa dabre sunis hojiin inni hojjetame rakkoon inni arge bal'oon inni arge achumaan wajjin awwaalama jechuudha. Kanaaf wanni guddaan ani kitaaba kana barreesseef waan an keessa dabre yoon lafa kaa'e dhaloonni itti dhufu ilaalcha kiyyarraa waan an keessa dabre irraa waa hubachuudhaan uummata isaatiif na daran dogongora ani dogongore sirreessa. Hojii gaarii an hojjedhe irraa barachaa uummata keenyaaf bu'aan nuti buufne caalaa dacha dachaan buusuudhaaf isa gargaara jedhee waan hin yaadeef kanaafin galmeessuu barbaade beekii mana kana hidhaatti yeroo barreessutti yeroo san mana hidhaa san keessaa lubbuun nan baya jedhee yaadaan turre. Kanaaf wanni ani keessa dabree na wajjin awwaalamuun qabu yaada jedhuun barreessee baasaa ture. Boodas ka ammas hoggan laalu wanni barraa'e kun uummata bira gahuun dhaloota dhufuuf waa takka guduunfuu ta'a jedhee yaadeetiin bifa saniin dhiyeesse. Mana hidhaatii lubbuudhaan nan baay'ee yaadneette tarii addatti wanti kana dura nuti hin dhageenye wanti si mudatee jira moo haalli manumti hidhaa si hin mijanne? Waan baay'ee jira kitaaba keessatti agarta. Gaafuma qabamne irraa kaasee gaafuma qabne sanuu lubbuudhaan qabamne mana hidhaa seenuun raajii waaqaati. San boodas mana hidhaattis waa hedduu ture kana hunda keessa dabree bahuun kiyya lubbuun bahuun kiyya anaa una ajaa'iba. Garuu yeroo mana hidhaa ture sanitti wantoonni dhaga'amu, wantoonni an argu, wantoonni odeeffannoon nagaan irraa ka'ee lubbuun achi keessaa bahee seenaa kana himuu nan danda'a waan hin yaadneef barreessee. Kan biraa immoo manni hidhaa yeroo sii kenna akkuma beektutti yeroo tasgabbooftee barreessuudhaaf qabda. Hojii biraas hin qabdu. Barreessuuf dubbisuun alatti kanaaf saniifis na gargaare. Akeekni guddaan garuu mana hidhaa san keessatti yoon mana hidhaa san keessaa lubbuun bahuu baadhe manni keenya waan tokko waan an keessa dabre akka beekuu fi dhaloonni dhufus akka waan tokko irraa hubatuuf. Waan gaarii naa kaaftee asirratti namoonni siyaasa keessummaa Oromoo keessa jiranii waggaa dheeraa siyaasa keessa turanii kitaaba tokkollee kan hin barreessine jiru waan dhaloonni irraa baru lafa kaa'uu dhabuun kun ni mul'ata. Kanaafuu akeekitti kitaaba kanatti barreessite keessaa tokko waan kanaaf fakkeenya kaa'uudha jechuudha. Eeyyan yeroon dargaggeessa turetti amma qondaalota hoogganoota keenya uummata kana hoogganaa turan baay'ee isaanii obbo Galaasaa, obbo Leencoo namootaan argu hundumaa waan keessa dabran akka barreessan itti waywaachan ture. Amni tokko tokko barreessaniiru garuu guututti hin barreessinu. Dhaloonni seenaan hin barraa'in in irraanfatama beektaa. In haqama. Wanni namni keenya uummanni keenya keessa dabre bara waan xiqqoo miti beektaa. Waan xiqqoonis hin hojjetamne rakkoon xiqqoo keessas hin dabarre seenaan hoogganoota keenyaa seenaan qondaalota keenyaa seenaan abboota keenyaa mataa mataadhaan okoo barreeffamee waan irraa barannuuf qabna waan gaarii isaan hojjetan irraa ittiin boonuudhaaf gabbisuudhaaf dongora isaan hojjetan immoo irra deemnee nuti immoo akka hojjenne sirreessuudhaaf nu fayyada. Kanaaf nan natti dhaga'ama ture isaan barreessuu dhabuu isaaniitiin. Atis dargaggeessa yaadattu malee yeroo qabsoon qeerroo eegaluudhaaf ka'u san seenaa Hayilee Fidaa barreessaan ture. Waan hagammaan xumurri gara fuulduraa yoon yeroo argadhe tarii kan hin fixu. Yaadannoowwan inni yeroo san Hayilee Fidaa jechuun nama baay'ee barreessaa turedha. Tarii terminoloojii siyaasaa ifni Itoophiyaa keessatti fayyadamnu kana hedduu isaa kan uume isa. Dayaarii isaatirraa kaasee xalayoota inni namoota walii barreessu namni tokko naa kennee isarratti barreessan ture. Baay'een natti dhagahame namni kun osoo seenaa isaa barreesse namni baay'een amma waa'ee Hayilee Fidaa maqaa qofaan beeka malee waan inni keessa dabre akkaataa yaadni isaa itti guddate qeesaa Wallagga Arjoorraa kaasee hamma biyya Jarmaniitti hamma biyya Faransaayitti waan keessa deemaa ture odoo barreessee tarii anaaf karaan gabaabachuu danda'a ture osoon waan Hayilee Fidaa keessa dabre Baaroo Tumsaa keessa dabre Jaarraa Abbaa Gadaa keessa dabre barreeffamaan kitaabaan kaayamee baran high school turetti yookiin immoo baran yuunivarsiitii jalqaba seenutti osoo hin dubbisee jiraadhe dongoroota hojjedhe tokko tokko hin hojjedhuun ture karaan dheeraa deeme tokko naa gabaabachuu danda'a ture jechuudha. Kanaaf ani immoo osoo lubbuun jiru waan kana yoon barreesse dhaloonni na boodaan dhufan narraa baratanii karaa narra gabaabaa saffisa narra jiruun akka mataa isaaniittis hawaasa isaaniitiifis waa jijjiiru jedhee waan hin yaadeef. Pireezidaantiin Somaaliyaa Hassan Sheekh Mahamuud Tarkiitti mallatteessan ilaalchisuudhaan ejjennoo isaa beeksise. Hamza Hussein. Pireezidaantiin haaraa Somaalilaand Abdirahmaan Mohammad Abdullaahi sirna kakuu raawwachuu magaalaa Hargeysaatti kamisa muddee 12,2024 aangoo qabatanii sirna aangoo walitti dabarsuu kanarratti dubbii himaan paartii Somaalilaand bulchuu Mohammad Farah Abdii dhimma waliigaltee Itoophiyaa fi Somaaliyaan Tarkii Ankaraatti mallatteessan irratti ejjennoo mootummaa isaanii BBC afaan Somaaleetti dubbataniiru. Waliigaltecha ilaalchisee dubbii himaan kun akka dubbatanitti waliigalteen biyyoota lamaan gidduutti Ankaraatti mallattaa'e dhimma biyyoota lamaanii ta'uu fi Somaalilaand biyya biraa waan taateef dhimmi kun kan ishee ilaallatu akka hin taane ibsan. Waliigaltee jedhame kan mallatteessan biyyoota lama. Nuti Somaalilaandi. Biyyoonni ollaa waliigaltee mataa isaaniidha kan mallatteessan. Waliigaltichi dhimma isaaniiti malee dhimma keenya miti. Biyyoonni kunneen waliin dubbachuu fi waliigaltee mallatteessuun waan haaraa miti. Kan baratamedha. Dhimma nu ilaallatu miti. Dabalataan haala waliigalteen wal hubannoo mootummaan Somaalilaand kanaan dura aangoorra ture Itoophiyaa waliin mallatteesse irratti argamu ilaalchisee wayita dubbatanitti mootummaan haaraa reefuu aangoo qabate yeroo fudhate ilaala jedhan. Nuti amma reefuu aangoo qabanna. Waliigaltee Itoophiyaa waliin mallatteeffame jedhamellee ammallee bal'ina isaa keessa deebinee in ilaalle. Haa ta'u malee ilaaluun keenya waan oolu miti. Keessa deebinee ilaallee sirriitti erga xiinxallee booda dantaa fi faayidaa Somaalilaand kan eegsisu ta'uu yoo hubanne itti fufnee irratti hojjenna. Ta'uu baannaan kanaafu ta'a. Kanaafuu garamitti akka ba'u murteessuuf eeguu qabna. Isa booda murteessina. Ulaa galaanaa akka hin qabne Itoophiyaan gaaffii ulaa galaanaa argachuuf qabduuf deebii argachuuf carraaqqii taasistuun waggaa darbe waliigaltee Somaalilaand waliin mallatteessiteen alatti Somaaliyaa waliin waliigaltee karaa ittiin gara ulaa galaanaatti darbuu dandeessu amansiisaa ta'ee fi itti fufiinsa qabu argachuudhaaf kan ishee dandeessisu Ankaraatti mallatteessiteetti. Kanaanis mootummaa Somaaliyaa walaba ta'e jalatti Itoophiyaan karaa ittiin ulaa galaanaatti darbitu amansiisaaf itti fufiinsa qabaatu argachuuf biyyoonni lamaan waliigaltee dandeessu irra kaagahan yoo ta'u waliigalteen biraa kana hojiitti hiiku ammoo ji'oota muraasa keessatti akka mallatteeffamus ibsameera. Waliigaltee Somaaliyaa fi Itoophiyaa gidduutti mallattaa'e booda dhimma waliigaltee Itoophiyaa fi Somaalilaand gidduutti mallattaa'e irratti haga ammaatti biyyoota lamaaniinuu ifatti ka jedhame hin jiru. Waliigaltecha hordofuun ministirri beeksisaa Somaaliyaa Daawud Aweeyis waliigalteen Itoophiyaa fi Somaalilaand waliin mallatteessan guutummaa guutuutti diigame jedhan. Sanada Ankaraatti mallattaa'e irrattis ta'ee gama dureewwaniitiin dhimma waliigaltee Itoophiyaa fi Somaalilaand gidduutti mallattaa'ee ture irratti wanti ifatti jedhame hin jiru. Daawud Aweeyis garuu waliigalteen Somaalilaand ka hafe ta'uu dubbatu. Waliigalteen wal hubannoo kun amajjii 1 bara 2024 Finfinneetti pirezidaantii duraanii Somaalilaand Musee Bihii fi ministeera muummee Itoophiyaa Abiyyi Ahmad jidduutti haala fayyadama